رب سبحانه وتعالى قالني أجو ربي نجا ولتم ديبسي الحمد لله. إن شاء الله وني أرى بنو بإذن الله وهي قلبيتي إخواني توليسي قلبي يو تولتي قفا قرتي نمني خنجرو بريدو جراتا قامني ساخن نجي قبا أركتا قلبي يون تولين قامني نجي أركتو قامني بدير رام فقاتو. سلاح القلب واستقامته سلاح للبدن. توليسي قلبي دا قلبي قد دابتي قلبي ذكري بيت قلبي قرآن قرات قلبي دين برت قلبي نمن من قلبي بدين بين قافة يسين تولتك آمن جفتني تولا. والمهم في الإنسان هو القلب. Ilma namarraa qaamni akkaan barbaachisaan qalbii yaa jara keenya bikka hedduutti bikka rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee sirratti buufne Jibriil sirra buuse alaa qalbika jeen litakuuna min almundiriin alaa qalbika quraana gartee qalbii teetirra sirra buuse quraanni qalbiirra bu'e jechuun milkooyte ati qalbiin quraanni keeysan jirre rakkoo guddoo ونمان قرتينا مغانا صلاة ديدي يودا لغتي ساسدا يودا لغتي ورينا ما ساما أبليسي يو أماني قرتي وبرخاي دجي أخا قرتي منا برخاي غرغرتي نياتا أمة قلبي نكبست أمة قلبي وسخة. إذن المهم في الإنسان هو القلب. قامني أكام برواجسا قلبي. وسماه العلماء علماء وانجتين بهذا الاسم لأنه ملك الجوارح جنين موتي قام شفات قلبين موتي قام شفات ماستر أغرتي ملك أغرتي قام شفات وسيد الأداء موتيهم نجفا أين سنجان قلبي. وسماه النبي صلى الله عليه وسلم بالمدغة فون شيل جوجين رسول صلوات ربي السلام عليه لأنه إذا سلها سلها جسد كله يو إني تولك آمني شفتني تولا يو إني تولك آمني شفتني تولا. وفي الحديث الصحيح حديث سيارة وانجي رسول الله صلوات ربي السلام عليه ألا وإن في الجسد مضغة ألا وإن في الجسد مضغة ألا دمك وإن في الجسد كامنا ما خنا خيس مضغة فونتك أتكوجرة إذا صلحت صلح جسد كله يو إسين سنتولتك آمن جفتني تولا لا قاچولو غتينتيلي قاچولوtti waan siin jedhu tana guurii gurraa fudhadhu dhaggeeffadhu. Dubartiin teenya hayaa dhabde, dhiirti teenya hayaa dhabde, asirraa waan fedhan dubbatanii maali haa'ulaa'i warra qalbiin isaanii dhukkubsatte. Warra rabbiin hayaa keessaa fuudhe warra gartee maradul qalbii dhukkubni qalbiidhaa daaraa isaan godhe. Dhukkubni qalbiidha. Idan waan jee idaa salaha salaha jasadu kulluhu jee. Alaa wa inna fil jasadi mudgha aboo qaama namaa kana keessa foon xiqqaa tokko jira. Foon xiqqaan san idaa salaha salaha jasadu kulluhu foon xiqqaan san yoo tole qaamni cufti ni tola. Dhagaye qajoollotti. Wa idaa fasada fasada jasadu kulluhu yoo foon xiqqaan san badee qaamni cufti badee. Alaa wahiya alqalbu alaa dammaqaa wahiya isiin alqalbu qalbii qalbiidha jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi isiin san qalbii ta yoo isiin tolte qaamni cufti tolu ta yoo isiin badde qaamni cufti badu. وهذا هو ميدان العمل. على السلاح لم تهتم الشرائع شريان قرتي تنتيجي فني شريان ونسين تنتيجي فتي إلا بسلاح القلب قلبي قرتي قل قل سورة تنتيجي فتي شريان إسلاما قلبي تنقرتي إسيتنا طهارة تنتيجي فتي شريان إسلاما قرآن يسر ربوا قلبي ربوا القلب محل الفقه ومحل التدبر ومحل التوحيد بك توحيدا قلبي بك وافا منين قلبي بك شرر غيادا قلبي بك نمني تاي غرتي هدف هو قلبي بك نمني تاي وسواسه نمجي سوف تدافي قدو قلبي إذن شريان إسلاما والنسين تتيجي فتي بسلاح القلوب بسلاح القلوب قلبي تلشو لأن القلوب تمرض قلبي نركب ستي جرغين كما تمرض الأجساد قام نكد كبستو قلبي نركب ستي كيف قلبي نركبني قلبي غمالي قلبي نكمل نركب ستي قلبي نكمل نركب ستي والقلوب تعمى كما تعمل أبصار أكا قرتي إجي بلاتاتو قلبين بلاتات أمتا قلبين ساني بلاه أكمتي أرقا إتانت أمتا خيسي ساني قلبين ساني بلاه وان كان أرقو قبدا وان كان دلو قبدا وان كان قلو قبدا جتان قلبين ساخر خيسا بلادا قام نكدو كفستو تي قلبين نكفست أكا إجي بلاتاتو قلبين بلاتات إيه والقلوب تعمى كما تعمى الأبصار قلبين بلاتاتي أكا يجي بلاتاتي كيف مال جي ربي القرآن خيجتي أخي خيجرا دبي تنرى دبي تنرى دبتي جرا ربي سبحانه وتعالى نعم دبتي جرا قال الله سبحانه وتعالى ربي نولتي مال جي فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور لا كيف يا أبا إيه فإنها لا تعمى الأبصار وتبلاتات إجامتي إيه ولكن تعمى تبلاتا تقرتي القلوب قلبي التي في الصدور تقوم نما خيس جرتو قلبي بلاتات نمني تقو كنس غمس لالا قرتي كنس برغت إني غمس لالو جرا أتنا لالو جرا بيخان نبرا خطيت لا أو أتي خلي أستين نبرا خطيت إيزت بك كنا كنا أستاذ موضوع ناغرتو نايغان كن نيوت جانا غري أبو أنيمو وانسنا غري بوليسو وانا غرتي جرتا توفيدا مالين سيغوري أنا مالين سيغوري مي مالين سيغوري بول أبو سينا غري و قلبين غري برانا جرتي لال أغرتي قلبين غري برانا جرتي أن أبو إيبر أكلمتي غمز لالاتو غمرتي برا خطي بر جان سايم دينيس إيه سيار كانو سيار کے کمل لالات وہ کرتے نو برا خطے میں وہ بولیسو او کستانا یا بولیسو قلبین بکبرانا جرتین اسنیو لالے اسنیو نگر رے سگلے قلبی وان برا کیسے جرتی حساب دوا دے مجرا حساب دوا دے مجرا اخوانی اکنت قلبین بلاتاتی تناف ربین لا تعمل ابصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور واي جامتي ابو يجي نغرتو واي جامتي اجي تاس كيسات غرتي يبدون توني بولو ما في قوري تلال تبر فرا تواجو فيادي تواجو فغرتي كاتي يادي دبتو سيغوتو اسي لما نغري نغري وزيدو ما فجاس الرمني سافرين كمني ادبن كمني ناموسن كم بو يادي دبتو خاتي وان دبتو جانين بواتي يادي مان دبني وان نمان جتو نما وان نمان جتو تيادي دبتو ايست تيادا قلبي سادو كوبستو وسخا واي يادو قبا نمني يرو يادي غرتي وادبتو وني جاني ابدا لانه غرتي مرض القلب قلبي سادو كوبستو قلبي سا بلاد اكن يا ربي سبحانه وتعالى اجي واتنامي بلان تخيساسن إجي خيسا قلبين كيساسن إجي سي نجيا تانان أتلين نجيا جنابر اتلوف نابر توليسي قلبي دا الربني خيني تولا توليسي قلبي دين إجي تيتولو تيسي Maal jettaree warra gartee ummata gartee hawaasa irra guddaan gartee onnee isaanii tana keessa kitaabni rabbii quraanni rabbii hin jirre sigalee irreecha hin dhaginaa as gubbaa waan hin taane haasawinaa maarreen godhinaa jettee dandeeysa. Haa'ulaayi warra qalbiin dhukkubsatte bikkuma shirkii tanarraa ta'a. Aboo waan rabbiin hin feene hin dubbatinaa. Aboo obboleessoo arraba kee kanaan zikrii godhi jettaan. Namticha takka kitaaba rabbii waa takka wanni hin jenne kitaaba rabbii baradhu diin baradhu jiin dura. Wanni isa keessa guutee waan biraati. Joogiraafii fi keemistirii fi fiiziksii fi maarii fi waa'ee gosummaa fi waa'ee gartee kanaaf bikka tana guutee jira. Onnee keessa wanni guutee qalbii isaa keessa kanaaf guutee bika quraanni hin jirre eenyu qubata nama biraa dhufee waan biraa dhufee qubata. Bikka jaalalti rabbii fi rasuulaa hin jirre jaalala sheeyxaanaa fi balaaqalaa fi gosaa fi gandummaa gurfee guuta. Wadaalaa shakka fi daalika. Onnee tee tana eenyuuf bantaati? Eenyuuf bante? Kitaaba rabbiitiif bante moo? Egaa buleessoo quraanaaf bante moo? Kitaaba rabbiitiif bante moo waan biraatiif bante? Onnee tee tana jaalala eenyuutiif bante? Yoo ati jaalala rabbii fi rasuulaatiif salawaatu rabbi salaamu alayhi hin banin jaalala gartee nama biraa dhufee qubata. Akkana. Gabbee afaan gogogaa fidaa kaabii wa ummii jaa as keessaa hin jirtu bara. Onnee isaa keessaa hin jirtu. Silaa jaalala rabbii fi rasuulaa qabaate keessu bi salaataa haraam irraa fagaataa waan isaan jaammalee hin godhu. Namni nama jaalatu waan gartee namni nama jaalatu waan inni fedhu godha. Nama jaalatu tokko nama jaalattu tokko aarsuun feetu. Aarsuun feetu. Waan inni siin jee goota. Sigalee abbaa. Idan duuba gartee والقلب لأن القلوب تمرض كما تمرض الأجساد. onneen qalbiin namaa ni dhukkubsatti akka qaamni dhukkubsatutti akka onneen ta'e gartee kaleen ta'e dhukkubsatutti akka gartee dhukkubsatti akka kaleen ta'e dhukkubsatutti akka iji ta'e dhukkubsattu dhukkubsatti akka gurri kee dhukkubu dhukkuba akka ilkeen ta'e dhukkubu dhukkuba qalbii ta'e maradul qalbii irra hamaa irra hamaa irra badaa qaama biraa deemtee doktora fiidee dheeyta kana doktora yoo dheeyte boo onneen ta'e nagee qabduma siin jaa maalis sii beekanni مال السبيخ الذي لا يصلي خنسلا أن أسيتاو أما تميك أدى لفان تقين مقام محمد آدم يوسف آشا فاطمة مقانسي تكاغرتي صلاتي وجاينين صلاة زنادي سجانين انديفتو فرشو ديسي وجانين انديسو اختلاط ديرا في دبرتي ولله قمو ديسي وجانين انديسن لأنه قلبي ساني دكوبستو وسخ سيقال إذن تناف لأن القلوب تمرض كما تمرض الأجساد قلبين ركوب ستي كقامن ركوب ستت والقلوب تعمى بل لا تأتي كما تعمى الأبصار لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور وإجامة بل لا تأتي قلبي تغيسة بلاته تك. وأخبر الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم قرآن غيست وأن ننجي أن القلوب تمرض قلبي ركوبست. قال الله عز وجل ربي مالجي في قلوبهم مرض في قلوبهم قلبي ثاني مرض ركوبا قب ركوبا قبدي قلبي ثاني نما قلبي سا ركوبا قبد حاسدة سيقال ني صلاة بر قلبي سا غنا ملي ركوبا كيسه جرا ني صلاة ام فريرا akkamitti abaluu dalagaa tana harkataa jee ana malee gartee dalagaan tun anaan maltee anaatu tirfii qacooloo argachuu qaba jee obboleessuma isaa ka wajji salaatu kana shira irratti irra yaadaa jechuudha. Lannaa qalbiin isaa dhukkubsattu laysa indahu tawakkul waa takka qalbiin isaa xaharamne wasakaatti jira gam tokko nagaa gam tokko wasaka. Sigalee fi quluubihim maradun jee rabbi subhaanahu wa ta'ala qalbii isaanii dhukkubaa keessa jira. مال جاي الرسول صلى الله عليه وسلم عليه يا نساء المؤمنين يا نساء النبيين بيراي غرتي ارغما ربيتين غير دورانا چي دوبان كايسين دبسو نا دبسو فلا تخدعنا بالقول جتشلي غرتي ببريكتني اي هاريتني غرتي قوقن تطلجنا مالي بجنان فيطمع الذي في قلبي مرض جي لا نخجيل سغلي او واو جا غرتي نغري اسر غرتي دبرتين غسباتي اكنا ماريدا اتغيتي سغلي تكا تاي مال لا تيا ما شاء الله نو بريد جان لا لا دبرتي ريفنسا قلا تيك توك كنا غبايت توام فيت جت توام فيت اوديستو ما شاء الله وي مالو ما في لفظي دنا ما شاء الله يتنا ما نايسي غرتي وكانه ما كوان بينت برنما فاسق افي مجرم افان افاني باتي ما شاء الله يدا تقول دبرتي ريفنسا بنا توان انتان اسر رايت تخوفو فتكنا وغرتو ما شاء الله نو بريت يامتو سر راغب ماري سر راغب شوف يا اخي اسين قلبي سي ركوبستو اني اسي لالون ركوبست انلين قلبي سا وسختات ركوبست قلبي لك بريلتي ديكور ترغو برباد مالتو اسي ترغا قرانا في حديث قفا اسي ترغا با ذكري تناف ربي مالجي فيطمع الذي في قلبي مرض جي والله نخجي لخغرتي قلبي سا غيزا دكم نجرو سغلي غزي اسين تطولچتني ببريچتي اسين دبته واو ابوتي يا سغلي اسي لا او جا غرتي تايجو جي غرتي هيا فكيف غزي اسين فولا بنا اسباتيو تغلا فولا بنا غزي اسين اسباتيو akana jinni sene ni rukuba onne dukuba du'ai godaf mare godaf taasirra ayitu shaytana sen mare sen silao bikasen warkate mire shaytan shaytani bikasen warkate mukam arkate arkate bikasila garte jalalti rabbi fi rasulan jirre rasula salawatu rabbi islamu alayhi jalala warra birasen amma jalala gosa sen amma jalala garte gurba sen isin guyyaa kana cufa asirraa gartee isuma haasa'u isuma dubbachu tara takka foto gamana gartee achi qabi as qabi idan qawmii gartee qalbii isaanii dhukkubsatte namni qalbii isaan nagayaa eenyu yoo jette dubartii naamusa qabdu dhiira naamusa qabu salaata isaa salaate quraana isaa qaree zikrii isaa godhe nama namatu adaba isaa deemee dalagate هذا ورخ ور قلبي إنساني نجا قبض وري أسقب أجرتي وان إنتان لاقته قاسر وان إنتان لاقته سيقولي خطائي لالوس قيسان تاي شير قدوس قيسان تاي قرتي وجواني أسوس كل مرض القلب ور قلبي إنساني ركوبست وهذا لا شك في ذلك ور قلبي إنساني وسخطات ور قلبي إنساني أمام ديقو برباجسو فيطمع الذي في قلبه مرض جيب ربي سبحانه وتعالى نخجيل قلبي ساغرتي مرض لكم نجو هيا إذن دوبا غرتي فهذه كلها بيان على أن القلب يمرض كنت شفت مالك قلبي نكوبستي ايري نكوبستي لكن كيف يمرض أكمل نكوبستي مي قلبين هيا تيا قدمنو قلبي نكوبستي ايري نكوبستي مي كمل نكوبستي قالوا المرض القلبي هو عجز عن القيام قلبي نكوبستي والنئة بيتون انتلتك قربانتك خيغرتي صلاة مسجد ديمورة تيك توك قبايو ومن العجائب نما غرتي تيك توك كان قبايا بولي تيك توك كان قبانين قرايس جي اسي يا بولي صلاة نسوبي صدبر ألا تعجب إن عجائب دو ولا إيمو آتو سيقولي أبو مفديتشو ولا خقرأو في خقرأ يسوس سيقولي أسر قاترا بولاني سوبين فان إسان دبرتو مال جتانت سلاني سوبي إسان دبرو مال جتان مرض القلب خاتي أتي صلاة شنم مسجد جيسو دبون مرض القلب قبردو تايم سيقولي قلبي لتلفا خافتي Deem kana godhi kara masgiidaa si ariitu. Masgiida kana akka ispiidii ajaa'ibatti saa amma amma laala warri qalbii isaanii nagayaa. Asrii amma amma subii tana gartee gizeen ka'ee udu'atee maal je'ee rakaa lamarra buusee maal je'ee rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi halkan gizee raf. Sheeyxaanni guduunfaa sadii paaswaardii sadiin ga'a godhee cufa ilma namaa kana. Paaswaardii sadiin. Galee mataa keenya kana paaswaardii sadiin cufa akka ajaa'ibaatti. Waan jee duuba rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi guduunfaan sadeen tana guduunfaan duraa gizee inni dura gartee halkan keeysa salaata subii gartee dammaqee alhamdulillahi alladhi ahyaana ba'da ma amaatanaa gizee inni jee guduunfaan takka hiikkatte jee. Isma lafaa ka'ee gizee inni kas jee zikrii san godhee ka'ee gizee inni udu'atee guduunfaan lamadaa hiikkatte jee gizee inni udu'ate gizee inni rakaa lamarra buusee sigalee sunnaa udu'aarra buusee gartee guduunfaan sadaffaan hiikkatte asbaha nashiixan nashiixa gartee laal sigalee nashaata ajaa'ibaa nashaata ajaa'ibaa guyyaa kana guutuu nagayaan oola guyyaa kana guutuu gammachuun oola. Yaa rasuulallah abalu bar salaata subii isa dabree jennaan zaaka baala sheeyxaanu fi udunihi san ka sheeyxaanni gurra isaa fincaane kam kam warra qalbii isaanii dhukkubsatte gartee warra ka'uu dadhabe warra gartee qalbiin dhukkubsattee subiidhaaf ka'uu dadhabe kam kam warra gartee sheeyxaanni gurra isaaniitti gartee fincaane. Idan maradul qalbii dhukkubni qalbiidhaa huwa ajzuhu عن القيام بوظيفته أجج غرتي شريان سي أجج غرتي خاتي غرو ربو قلبي نكفست كين صلاة قلبي نكفست إن صومن قلبي نكفست خي خيري غرتي وانا دادا وان ربي في رسول الله أجل نقولو قلبي نكفست وسخ ركوبا جايبا إذن إذا عميت لا لدو لأن العين إجتن ويتغرتي سدوكب دي غرتي حلالا نغري مالي نغري مالي و إجتي جنا نغرتو أكنا إجانا ركوبا إجيو سندوكم نخاتي دي موندن ديسو لا لا إجيو غرتي وارغو دي دي غرتي سي أرغوندن ديني مال جانين قالوا مريدت ركوب ستة إجي. لماذا؟ لأنها عجزت عن القيام. وان غرتي دلقا إسي ديسو إجي دلقا إسي ديسو دلقا نسي مال إفدور لالو قرر لالو خرا غرتي مخينا في غما غما نفر لالتي سين ديمو إجي سيف لالو يو دلقا سنداب ديو ركوب ستة ركوب ستة ركوب ستة. إذن دوبا غرتي dalagaan ijaa maali? Laalu, waasii laalu. Gaafa qalbiin tee dhukkubsatte ijji teetillee waan gaarii laaltu. Ijjummaan tee tafayyaa qabdutu waan gaarii laaltu. Gaafa qalbiin tee dhukkubsatte ijji tee haraam laalti. Filima gartee wasaka laalti. Filima ibliisirraa qaanfatu laalti. Dubartii gartee arrabni isaanii gartee billawaa irra badaa. Arrabni isaanii adaban qabne taa'ee caqasa. Ifiifuu dhukkubsataa bara. Isaan taa'ee caqasa waan isin jettu. Warra gartee hayaan keessaa dhume qaanfiin safuun keessaa dhumte. Maaltu kan safuu keessaa fide? Oromoon safuu qabdi. Safuun qabdani safuu keessaa fidan. Galee? Eenyuun safuu qabu? Maareen safuu qabdi, Oromoon safuu qabdi, Maaleen Somaaleen safuu qabdi, Faranjiin safuu qabdi, Arabni safuu qaba. Boo safuu fi imaanni wajji deemu. Nagaya ofirraa hin yaasin nam tokko ka safuu qabu hin jiru. Safuu namni qabu nama imaana qabu qofa. Sigalee jaahila irra safuu jaahillee isaa fida safuu. Sigalee namni gartee Iimaana qabu namni gartee aasan aslan uumatti namni gartee safuu qabu ni jira. Uumatti namni gartee safuu qabu ni jira. Uuman rabbiin keessatti uumu. Sanni takka taree wayi uummata qoomii cufaare sanni takka ta nama gartee uumatti rabbiin safuu keessa kaayu. Qaanfii ni qaanfata. Zinuma kanaa gartee hin fedhu xabiyaatti hin fedhuu ni qaanfataa siiniis hin fedhu. Hin fedhu. Nama kaafiraa ka gartee waan kana dalaguun feene. Nama kaafira ta'ee gartee sigalee safuu qabuu jira gartee adaba naamusa qabu. Ni qaanfata waa gartee hin godhu waan kana. Maal isan xabiyatti gartee rabbiin subhaana wa ta'ala garii rabbi kannaaf malee cufaa miti. Sigalee cufaa miti. Cufti gartee safuu qabaa laa silaa cufti safuu qabaate maaltu hafe boo maaltu hafe buleessu. Idan duuba ijji gaafa dhukkubsatte waa si ilaaluu dhiiftee qalbiin dhukkubsattee ijji tee yoo haraam laaltee qalbiin dhukkubsattu. Ija gartee filima gartee badaa laaltu. Ija waan haraam laaltu. Ija dubartii gartee gidee isiin kofa uffattee afaan diimafattee kanatti isiin kurbaa dhoytu. Taa'ee kan laalaa bar karaarra taa'ee karaarra warra taa'u gartee waan jeen rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi aboo karaarra hin taa'inaa. Aboo isin warri karaarra taa'u gartee eeggadhaa karaarra hin taa'inaa jeen. Yaa rasuulallah duuba karaa kana ni feenaa asuma teenya aduus ni oofannaa akkasii bara. Silaafaa warra magaalaati beek. Aduus ni oofannaa karaa kana gartee yaa waa hin dandeenyu asuma teenya jennaaniin hayyee gaa eegaas teessan. Haqa karaa guutaa jeen. Haqni karaa maalii janiin. Salaamtaa deebisuu ija qaqqabachuudhaa jeen. Sigalee ija qaqqabachuu mee tan waa fudhannu mee. Haqni karaa ija qaqqabachuu eenyu gartee karaarra taa'ee eenyu ija qaqqabata. Taan gisee dhufte ija gartee taa'ee foorri. Tiyyaa jaan. Tani qaaba uffattee ijaaba uffattee eenyutti foorri eenyutti dubbata. Zaalika yuurafna falaa yuuzayna jeen rabbiin. Akka gartee dubartii keessaa beekamtee hijaaba kee uffadhu min fawqi sab'a samaawaati samii torbaa olitti buusee rabbiin. Sigalee adamni kee naamusni kee kana. Sigalee ijaaba ni qaaba. Sigalee ni qaaba. Namni kun mirga qaba. Akka gartee biyya teenya tana gartee ni qaaba gartee uffatina maareen uffatina tara takka ijaaba uffatina tara takka ni qaaba uffatanii uffatan. Ni uffatan naa uffatanii maali mirga isaanii takka keessanii qullaa yaani. Sigalee akka gartee dubartii teessan bar wanni itti gartee uskuula wanni jaamaa kun warra yudammiruuna al-akhlaaq. Tadmiiru al-akhlaaq. Tanaaf gartee odoo uskuulan dheeyne ijoollee teessan dura quraana barsiisaa onnee isaanii qaraa onnee isaanii rabbii wajjoliidha. Sigalee qalbii gartee tolchaa eegasii uskuula naqaa wanni jennuuf tanaaf. Dubartiin takka gartee amata gartee 13 10 11tti quraana sii fixxee haffastee sigalee eegas booda yoo uskuula seente. Keejiirrii fi maarreerraa balaa qalaarraa neeyxee waa takka quban qabu abbaan quban qabu mijiyyoo quraana hin beektu inni quraana hin beeku waa takka hin beekan. Yaa akhi nama aqila jechuun sigalee tanaaf gartee irra guddaa gandi zinaadhaa eessa jette warshaan zinaa yuunivarsiitii. Yuunivarsiitii. وهذا لا شك في ذلك. ورشان زنا دورتي نجا قبض يولرغن قبض إمارة في الدجاني جيسن أشتي قرتي خلاص. قلة قلة تقرتي تشيسا نجا بات. أمة قلبي وسخا يدمرون الأخلاق. تدمير الأخلاق. أخلاقني نما إيستي دارات هاي سكولت. وهذا لا شك في ذلك. قال لي أما بيا قرتي ريبين كيست دومات. بيا قرتي دبرتي تنتبچون كيست زنان كيست دو. نعوذ بالله نعوذ بالله. مال مالكم تركوا كتاب الله كتاب ربي ديسو أبناء المسلمين خاصة إلمام مسلمات فينيتنا قلقلمي خيستهم قلقلمي زعات تربة زعات سدهم ماري خيستهم دبرتي أجايب أجايب أنا قرتي مخينان قرتي يو تكنا مخينان دابتنا تكنا شير جاني سي مرسن تالكن قرتي ناو جبلي ناو جبلي سيقله وهكذا. أليس هذا إفساد؟ إذن دوبا قرتي نقابا نفتنا إجابا نفتنا كرما كرا هذا تدمير الأخلاق. هذا لا يجوز أبدا. إن ديمو يجو إذا وريك قلبي وسخة ومتى برال لك قلبي وسخة قدو فراني يجو متى قلبي نكوست. إذن دوبا قرتي Ijjini dhukkubsatti dhukkubni ijaa dhukkuba qalbii wajji waliidha. Ijji barnumaa agartii bari ijji barni agartii abbaa. Ijji dhukkubsatte gizee ja'an waan siraa rabbiin laali jeen hin laaltu. Waan rabbiin laali jeen hin laaltu. Waan rabbiin laaluu dhoorke laalti. Ijji san maali jechuu? Ija dhukkubsattu. Waan rabbiin subhaana wa ta'ala laaluu haraam godhe taa'ee laala. Maali san maal irra laaltaree qalbiin isaa dhukkubsattu qalbiin isii dhukkubsattu. Akka feenee ta'an mirga keenya maarree warra akkanaa kana maal goota jechuu dandeessu qalbii isaanii.